hayyee hordoftoota YouTube fayyoo jaalala akkam jirtu nagaa keessaniisaa ganama kana ciree ajaa'ibaa tokko qopheeffachuuf jirree jechuudha. Ciree akkamii akka ta'e walumaan itti adeemna siniin jedha. Abukaadoon jira, timaatimiin jira, loomiin jira, muuziin jira, qaaraan jira, killeenis jira. Ciree akkamii akka ta'e egaa walumaan itti adeemna siniin jedha. Kara ciree faastii hojjetachuu barbaannee jira jechuudha. Sirriitti mirxii ishee hojjechuu waan barbaannee fi haala kanaan itti adeemaa irraa jechuudha. By the way, anaaf jiraan gosa tokko nyaannu. Jiraan timaatimii kan qabu nyaatu. Immoo timaatimiidhaan ni hojjedhaa jechuudha. Sagan kooti maalumaafuutti adeemneetu ilaallaa siniin jedha. Itti fufaa ilaalu keessa. Abukaadoon kun garuu ijaasaatu garmalee guddaadha. Gitaan namoonni garuu. Abukaadoon biyyoota arabaa garuu badaa jiru baay'inaan akka timaatimii maal maalii baay'ee guddiidha yoo jiraate. Biyya keenya garuu maal jedhu amma tokko jira. Wantu waaniidha jechuudha wanti isaa. Lumaa'uuf isaan kanas kaawwan qaban ture. Tokko tokkoon hojjedha. Ijjataa asitti kee abaasu maraa fi qola ijjataa kanadha. Kanarratti muuzii dabala. Kana garuu fuulli keenya fakkaatee dhiqiteenyaadha. Booda jiraan hin gaafadha. Fataazanaa keenya kana nyaannu. Ngoo muuzii qofa daabboo keessa kaawwatanii nyaachuunis jira. Kanatti muuzii tuchi baay'ate. Silazii kanaafu sori kanarraan itti dabala. Abukaadoon kun
kagara fit intini te tu garu badan agak masa kiasa jeruk kudak ini What is the next? Ya, tengok ada cubung ada ke? Maafin muskai. Nah, anu. Kanai cu. One-to-one correspondence. Yang itu aku sani untuk aku kisah nyata itu darah. Kanafu Kanada ya ngi sa utoko wante fi bolo maratti gonachu ba konto kodi kana bayzo yo to da body stay mal stay do wal mazanya ni ba igari kai sanduji go te nyatala Ani garu nanti dekat dia. Ada tidak lagi? Kananya? Gomi sani to kugaru na jikira baine dela wante ka bebe tu sani ki ayera enira kana tangargasha ya usila baye na tin fakkani kana magaru Riti, boleh mulai. Makuh file, kena rati, lomi kan. Cuma demi tak jeccha lomi tiga orang tu. Kena tiga ru lomi go. Mungkin pada bukan kau. Where is water? Formula. Namo wanti hafi ashabu hafi yechu soli de hajere ko na ya ashabu tigodin isaboda ciren ya taichu wali gundu wasakala ina Yeah.
nyanyi kopai karena kata seni jela kuno cerengeng asgejra cerengnya tuh si gejuta dah bisa menigau sama kaku ngau hujan sama kaku gajah deh ya dan tiada yang mau bisa jiran sama karena kegau kan pasti maka karena bodoh gak gara jadi ya nak jiran dah lah sama dah buat titik utama ni ha mau di vote karena nyate gak hori eh dia mau eh sedem tak ni jiran kamu dia nega basma Chinese ufejra nang kamu sih ka kurre fi ribarra ka ti wante ka andi baze da bicha mamga anje dina kesi sa duwa kolo ho be tumi yasa sandwich ani gawu gawa ga bai sandwich akka kana bai nyalad arab style daga gerondo mate gudu mo kanga garu Malif sandwichi ko altakati gutame sirifam. Matin qabadenya dam. Yo da ablesin gargarash. Kana maiti du elenya damale mal. Kana mo wamba ay qababar. Vitamini qaba, minerali qaba, albude qaba. Takachi fauno agarsis. Nde qoyga. Otom galate fati. Injala kana tafa rujira inyan go be fadde isi kam ajaiba kenan kenno eh am kesa ma fayet kenan ken timati mi ko fagga eka timati mi ga bukan zani kana ko an ko tu bonno dai tu Mugal tipe jir, umur rejir. Ada kan angkup aja jiran gitu agak ibis. Ya agak ibis kan sifatnya unya terlihat karena ibis itu kulit sih mungkin. Maka itu kecil mungkin sekut sosin. Amin. Amin. Jir. Kalau dari sana tuh fakir. Dah mahu jalan rafu deh ti. Jadi apa? Dia ni toko. Macam apa listnya? Kamu tiga sih dah tu? Aha, gashuman. Ati kintu rendu. Jadi semua kena nyata ni. Irsa iada ni saja dan nyata. Jauh irsa semua jalan malam. Lo kufan ribet banget sih ni.